Oromon ajjeesina bakka Oromon hiduin isa wala fuufan barrakkoo qabu tigire wala gobani umtu naman no wallaggi barbara geetaachoo asaffaa fi abbaa isaa hayyeen jiru san gatiin kaffalle bukkeetirraa ka'aa jira sila Oromoo yookaan Maqaleetti hin baqatu yookaan Baahirdaaritti hin baqatu hin argata wallagguun keessatti maa ajjeese yoo kun ta'uu baate hojii dameeti kaate naanna'ee ni laga jiru beela'ee dandan sabakiyya galma gaufan carraa qayo ide ati gantu ede keerra deeme maati nama ajjeese Oromoo amma kanan de maaliif Oromoon inni du obboleessa qaba obboleetti qaba wasiila qaba eessuma qaba gosa qaba hundu quba qaba harargi ajjeestu ambootu gumaa ba'a wallagga duka cabsitu gujiitu okkola harra Oromoon bakka kaleessa jiru hin jiru jedha Hacaaluun wanta inni yeroo san jechaa ture engadda gaafa taateen kun wallaggaa irratti uumamedha isa yaadaa turenna Oromoon bakka kaleessa jiru hin jiru kana hundumti keenya beekuu qabna seenaa keessatti Oromoo funduratti Oromoon tokko ta'ee Oromoo funduratti dhaabbatee namni Oromoo moo'een jiru lolaanis maaliinis yeroo hunda kana quba qabaadha laayikiif jettanii as TikTok irratti laayikii xinnoof jettanii wanta waan gandummaa post gootan wanta Oromoo madaalle warri gootan harraa kaastanii hin dhaabdu jechuudha. Ammaa booda cal jennee waliin ilaallu baay'ee kanaan dura yeroo baatanii laayif irratti gandaan Oromoo gandaan qoqqooduudhaaf yeroo wal arrabsaa baatan cal jennee wal bira dabarraa baane. Ammaa booda wal biraan dabarru baay'ee namni tokko bae ganda tokko waame Oromoo ganda tokko arrabsa taanaan waliin gadhiisnu baay'ee biyya keessa jirta taanaan wal ajjeesna Biraazil biyya alaas jirta taanaan wanta godhamuu qabu hunda ni goona wal biraan dabarru ammaa booda kana quba qabaadha waan hin dubbachuu barbaadu ajandaa baay'ee ajandaa geeddaraa jira ajandaan guddaa irraanfata waan isin dhaammatu akka sabaatitti takkaa jiraanniin beenu akka namaatitti teettanii ilaalina gabrummaa ofitti jabaadhaaf falmadhaa ammaa baanaa ifatti ummata Oromoo waa walitti dhaammannu nama taanii nama baadhannu gurmuu walii taanii wal biraa dhaabbannu yoo sanitti nadiina keenya likkii ofirraa buusuu qabna sirna mililikii kanaan dura jaarraa tokkoof walakkaa waliin gowwoomse carraa barnootaatti baay'een gowwoomse hayyuu baay'ee qabna ammaantu nu rakkise warra abbaa garaatti nu salphise aadaaf safuu cabsee dubartii ulfaan karaarra fiisise hayyuu addunyaa bulchuu akka sangaa qalmaatti harkaan miila hiisise kanaaf jecha goonni har'as falma yoom dhiise hirrafuu yoo gachiise sabasaaf yaada ofiif dhiise ummata Oromoo biyya teenya biyya tamittuu hin madaalamne ormatu nyaata waa hin abaaramne diinni biyya teenyatti albuuda argee gargarii nu baasee Arsii fi Harargee Gujii fi Booranaan gargaratti baasee Oromoo irratti kaasee ummata nagaa jidduutti sumii facaasee akkas jedhee walitti oofa Boorana keessa asiin daariin Gujii teessa illee asiin daarii isii horsiisee bulaadha bakki kulloowwan keessaniif gaarii jedhee ummata naqee aarii Oromoo tokkoomnee hafal mannu biyya biraan qabnu Oromiyaa malee warri diina qabattee deemtu dagalee Oromiyaa dhiifnu waaqatu irratti nu dhalee biyya waaqni irratti nu uumee goonni kumaatama irratti nu argame. Galgala dhaka'a. Namni akkasii gaafa qawwee kaase maal gochuu danda'a jedhee tilmaame. Nuti biyya qabachuuf biyya ijaarrachuuf deemna malee biyya diiguuf hin deemnu biyyi keenyas akka biyyoota garii lolli bara hedduutti fufee mootummaan jabaate warra isa loluu hin injifatu gabrummaa ummatatti fe'ee sirnaan hin bulchu warri lolatummoo warri falmatummoo mootummaa sana bakka kaase dimokiraasii nagaa waaraa walqixxummaa fi bilisummaa sana hin fidu yoo ta'e biyyooti akkasii gaa waliin beeknu hedduutu jira biyyi keenya akka isheen akkas taatu seena dhukaasuu yoo ta'e dhukaasuun rakkoo hin qabu dhukaasaatti fufuu dandeenya Finfinneetti dhukaasuun maal nu dhiba dhandee Finfinneetti dhukaasuu waan tokko iyyuu hin dhibu Finfinneetti dhukaasuun hanga aanaatti dhukaasnuun itti ulfaatu achi booddee hoo biyyi keenya garamitti deemti qabannee tasgabbeessinee sadoo bu'aa biyyootaa
eegnee bu'aa keenyas eegsisnee biyya keenya immoo tasgabbii fi nagaa waaraatti geessuu dandeenya. Hin dandeenyu taanaan qawwee dhukaasuu fi dhiigni dhangalaasuun keenya bu'aan qabaatu. Nama ajjeesuuma qofaa dhiiga namaa dhangalaasuu qofaa akkas taanee hafna. Akka akkas ta'u barbaadu yoomiyyuu. Ni qabanna taanaan ni tasgabbeessina. Hin tasgabbeessinu taanaan hin qabannu. Dhaloota waan barbaadu beeku ijaaruutu ulfaata sana ijaaruutti irra. Dhaloota lolatu, dhaloota callisee dhukaasu sun baay'ee salpha. Qawwee iddoo jiru itti harteetuma dhukaase jenna. Mee akkas taanaan dhagaatiinuu ariineerra. Dhagaatiin erga ariinee garuu maaltu nu mudate? Jaaldandee erga dhagaatiin ariinee bara TPLF beeketi. Namni hidhamuunis waan fedhes maqaas qaba, waa hedduu qaba. Bara ammaa kana beeki namni ajjeefameetu akkasumatti sharaatiin maramee gatamaa jira. Sadarkaa sanarra dhageenye sana ofitti finne. Inni ammaa immoo maal ta'uuf deemaa yoo hin beektu ta'ee biyya kana biyya lafee dhiigaa goonee biraa deemuuf barbaada. Biyyi keenya immoo biyya sooretti badhaatu ijji nama hedduu irra jiru. Waraabessaaf dhiisnee taa'uuf jirra. Qabachuu hin dandeenyu taanaan, tasgabbeessuu hin dandeenyu taanaan, nagaa waaraa barbaadamu sabni kuni waan isaaf maluu fi waan du'ee fi waan hidhamee fi waan buqqa'ee fi sana fidee bakkatti godhee iggitiitti godhee guduunfuu hin danda'u taanaan Oromiyaa harka qarriffaa bulguu amma harkaa qabu harkaa baasuun cobxoo irratti fantoo fiduu ta'a. Kanaafuu hore waraana bilisummaa Oromoo yoogaa lafa qabataa deemu baay'inni keenya yeroo tokko tokko rakkoo ta'a. Silaa baay'inni furmaata mitiire. Baay'inni keenya yeroo rakkoo ta'u jira. Gaafa xiqqoo taanee gurmuu xiqqootiin lolaa turre sabni nu jaallata. Nama harkaatu gaafannee nyaan otoo karaarra yaatu gabaan muuzii toositti kennuu, burtukaana toositti kennuu, shankoora toositti kennuuti biddeen birayyuu hin geessu hin quufta. Ayyaana wayitu nurra jira, surraa wayitu nurra jira, jaalala sabaatu nurra jira, kabajaa sabaatu nurra jira. Haguma guddachaa lafa qabachaa deemne garuu inni nammasiin jedhe dargaggeessi sa'aatii 24 mataasaa sukkuumaa balbala irra gufuurra taa'ee hin kaane rakkoon gabrummaa achitti mataasaa irratti godoo ijaarratte gaafa qawwee kaasu sirna silaa ittiin taliigamuu qabnuu fi naamusa ittiin socho'uu qabnuu fi uummanni Oromoo waraana bilisummaa Oromoo durii kaasee hanga har'aatti ittiin beeku sana nu jalaa sharafe. Waraanni yeroo hundumaa lola dhiisee yerootti dudduuba deebi'u ni jira. Waraanni riphee lola sababoota ittiin dudduuba deebi'utu jira. Tokko yoo diinni jabaate lolte injifachuu hin dandeessu ta'e, madaan sitti baay'ate, wareegamni sitti baay'ate, dhiyeessii hin qabdu ta'e, rasaasa nyaata qoricha hin qabdu ta'e, lafa qabatte ittisuu hin dandeessu yoo ta'e, gatiin lafa qabatte ittiin ittistuu suni lafa sanaa olitti gatii guddaa si kaffalchiise yoo ta'e duuba deebi'a waraana. Seera riphee lolaati. Yookaan otoo diina injifachaa jirtu inni lammaffaa waraana duuba deebisu. Osoo diina injifachaa jirtu ofii keetii diina injifatame sana bakka buutee nagaa waaraa, tasgabbii, walqixxummaa, bilisummaa saba dhaabbattee fi sanaaf hin fiddu taateetu sirni dhablummaan si keessatti ijaaramaa yoo dhufe akka bulte, akka barte, akkuma gaafa dhalattee amaluma manaa qabdu sanaan. Erroon konni dhiitaa hin beelofte moonnee botte yaabbee hin beelofne ariin noluchiisa yaabbee. Erroon konni bahaa hin beelofte moonnee botte yaabbee hin beelofne ariin noluchiisa yaabbee. Erroon konni kibbaa hin beelofte moonnee botte yaabbee hin beelofne ariin noluchiisa yaabbee. Erroon konni baay'ee dudubbachuu madaanatti kaasaa siifanii haa ilma ayyaa siifanii hantalaa ayyaa dubbii namaa dachuu madachaa wayya. Wallaggan bu'aa jennaan ijaaraniif. Wallaggan bu'aa jennaan ijaaraniif
gara gujiin deema jennaan ijaara ijaaranii nu jalaa dhiigaa jennaan arrab nutti nyaaranii lakkii nutti hin goosinaa kanaa miti gatiin dhiigaa Oromoo wal ta'ee kaanaan halkan tokkichaan dhiigaa roorroo saba keessanii dubbaddaa ilmaan ayyaa qoqqoodamnee bilisoomurra tokkoomnee gabroomuu wayyaa amma biiftuun bilisummaa hundaan wal qixa ibsu nagaan siniifaa ta'u uummata kibba Oromiyaa uummata lixa biiftu Oh